Hubadhu, nama wangkari si fiyadu, hamto iti yadin, amala gad eyo namarratti argite, gorsof yali male, hamachof yokan komachof hin figin, akkuma icitin ke faffaca ujibbitu, iciti hiriyan ke sittimate yokan sittimattis, hin faffacasin, namni icitin isa faffaca ujallatu wanin jirref, namatako gammachisuf jette, namatako imbochisin, namni bo ujallatu wanin jirref, gari ojjechuuf yaali malee hamtuu ojjechuuf hin fiigin jaalalleen kee yoo rakkate yookaan rakkatte wajjin rakkadhu malee irraa hin fagaatin namni namaaf qoricha qabeenya fedhe yoo qabaattes qabeenyaan hin booniin qabeenyi fixiinsa ganamaati firaan booni malee firatti hin booniin akkuma yaadan itti dubbachuu miti itti yaadani dubbachuun ogummaadha oolmaan kee har'aa galma kee boruuf murteessaadha hin dagatin nama ilkaaniin sitti kolfu hunda hin amanin gariin namaa yeroo ammaa harka mirgaatiin abaaboo siif kennaa harka bitaatiin albee sitti qarataa of eeggadhu baru jireenya gaarii jiraachuuf har'a waan gaarii raawwadhu haga nama jaallattu beekta malee haga namni si jaallatu hin beektu gonkumaa ebilu akka gaariitti na jaallata yookaan na jaallatti hin jedhin.